sii kenna Waaqayyo gatii kee safaree sii kenna Waaqayyo gatii kee dabalee sii kenna Waaqayyo gatii kee safaree sii kenna Waaqayyo gatii kee. Naa galatoomadha Waaqayyo bakka jirtanitti hundaa isin biraa ta'uu nageenyi keechan ammallee haa baay'atu isin jedha. Waaqayyo bakka baatanitti bakka galtanitti hundaa isin biraa ta'uu Waaqayyo isin haa eebbisu. Warri viidiyoon kun isin ga'u hundi keechanuu nagaa naa ta'a. Jaalalaan lafa kana irratti naa jiraadha jedha. Namoota wajjin jaalalaan nama hunda wajjiniinuu jaalalaan jiraadhadha. Lafa kana irratti Waaqayyo isin bira akka ta'uu barbaachise jaalalaan namoota wajjin jiraachuu nu barbaachisa. Waaqayyo isin biraa ta'uun jedha. Ingidee warri lafa kana irratti cubbuudhaan deeman, warri falfal, warri mortu, galgallisii badiidha, galgallisii sablina, galgallisii kufuudha, galgallisii warri falfaltu, warri mortu, warri namarratti waan tonkolii uumtu, warri namarratti waan yaada yakkamaa namarratti wanni namoonni uumu, galgalli isaanii miidhagu, galgalli isaanii du'a, galgalli isaanii kufiitidha, galgalli isaanii urdatiidha, galgalli isaanii dhabiitidha, galgalli isaanii iyyummaadha, galgalli isaanii hin miidhagu jechaadha. Namni Waaqayyotti abdate garuu galgalli isaa hin miidhagaa, galgalli isaa hin eebbifamaa, galgalli isaa miidhagaa ta'a jechaadha. Maaliif hoo jettanii nama tokkotu namichi kun nama mootummaa wayinim nama moototatti dhiyaatu wayinim immoo Haamaa jedhama. Namicha kana hin beektanii Matsaaf Qudduus irra jira namtichi kun. Namni kun garuu mootitti sila dhiyaatu, angoo sila qabu, nama gadi jedhee bulu, nama Waaqa sodaatee bulu irratti ka'e jechaadha. Namicha kana qaalii Waaqayyooti irra hin jira. Namtichi kun gara mootummaatti silan dhiyaadhu wayiniif immoo angoo silan qabu jedhee raawwatee nama kanarratti ka'e jechaadha. Maaliin ka'e? Nama kanarratti boolloo qofforuu jammare jechaadha. Nama kanarratti boolloo qofforuu jammare. Namni kun eenyu jettanii? Namni kun Mardikiyoos jedhama. Mardikiyoos Waaqa sodaatu, Mardikiyoos Waaqa sodaatee kan jiraatu, Mardikiyoos nama jalatti hin darbadabbadu, Mardikiyoos namni nar jiraachisa jedheen amanu, Mardikiyoos Waaqaas sodaatu. Mardikiyoos Waaqa kabajeetti hojii ofii kabajee bakka ofii hojii taa'ee siraatan ofii hojii ofii hojjeta jechaadha. Nama kanarratti namtittiin tun kan kaate jechaadha. Namtichi kun kan ka'e Waaqayyo isa kuffisuu sila barbaadeen malee namni Waaqayyotti abdate akka hin kufne, namni Waaqayyotti abdate akka sablanne, namni Waaqayyotti abdate akka namni hamaan hin kuffifne akka misaalee nu ta'uufi namtichi kun kan nama kanarratti ka'e jechaadha. Namni kun nama Waaqa kabaju, nama hojii ofii kabajee siraatan taa'u. Siraatan ofii hojii ofii hojjeta. Mardikiyoos xabbaqaa ture, xabbaqaa ofii sina siraatan eega. Sina siraatan Waaqa sodaatee bakka taa'etti Waaqa kabajee hojii ofii eega. Garuu Haamaa jala sagadu, Haamaan kadhatu, isa jala kaatee intiniin jedhu jechaadha. Maaliifi Haamanii mootichatti sila dhiyaatufu inni akka isa kabaju barbaade. Haaman kabaja akka isaa kennu barbaade. Akka maaliif hoggaan ba'u hoggaan kalu namtichi kun naa sagaduu dide, maaliif na kadhachuu dide, maaliif na jala kufuu dide jedhee raawwatee nama kanarratti ka'ee malee Mardikiyoos wanna isa baddale, wanna isa intini jedhen qabu jechaadha. Garuu maaliif na kadhachuu dide, na jala maa kufuu dide, hoggaan galu hoggaan ba'u noormaanaa jechuu dide jedheen nama kanarratti ka'e jechaadha. Namicha kana galgalli isaa miidhagne, galgalli isaa fannoo ta'e jechaadha. Galgalli isaa fannoo ta'e maaliifi anuma Mardikiyoos azzagaajjee fannuma isaa qopheeche san irratti ol ba'ee ofii isaatii of fannise jechaadha. Maaliifi namoonni har'a isin irratti kaatu, namoonni har'a isin irratti falfaltu, namoonni har'a isin irratti boolloo isinii qoffortu, galgallisii ofumaa wanna qopheechite fannoo san irratti baate. Maal hoggaa taatan isin? Waaqayyo seeran kabajaa, Waaqayyotti sirriitti dhiyaadhaa, Waaqayyo halkanii guyyaa kadhadhaa, tsoomiidhaa tsolotiidha Waaqayyo fuulduratti kufa. Ani isin sablisuu kaattu ofiif sallatti, kan isin awwaaluu kaatu ofiif awwaalamti, kan isin fannisuu kaatu ofiif fannifamti. Maaliifi namticha kana irratti kan ka'e namtichi kun fannisuudhaan masqalii isaa azzagaajjee.
Kanaafuu mootichatti dhiyaateetti waa'ee kanaaf taasisa jechaadha. Kabajni naaf kennamaa, ulfinni anaaf kennama jedhee yaadeen. Ulfina garuu galabbatee Waaqayyo Mardikiyoosii kenne jechaadha. Ulfina hamaan keechan barbaadu, ulfina sablina ulfina ofii fudhachuudha sablina keechan barbaadu har'as sablata jechaadha. Maaloo taatan Waaqayyotti dhiyaadha. Warri sobaan isin irratti masakkartu, warri sobaan isin irratti kaatu macarrashaan isii hurdati, macarrashaan isii du'a jechaadha. Warri falfaltu, warri mortu kan sabassabdu, kan sabsibeedhaan gazzaba ofitti sabassabdu, kan sablina keechan eeggatu galgala sii hin laaltan sablatti lafa kanarratti Waaqayyo isii balleecha hundee isii buqqisa jechaadha Waaqayyo. Zariin isiitillee akkan eebbifamne Waaqayyo lafa kanarraa buqqiseedha mortuu. Qaaliin Waaqayyoon dubbata hin maraatti jedha. Mortuun galgalarra hin maraatti jedha qaaliin Waaqayyo. Kanaafuu warri falfaltu isiitti hin qanna'in haa falfaltu. Isin jabaadhaa kadhadhaa. Isin jabaadhaa Waaqayyo fuulduratti kufaa. Isin jabaadhaa tsoomsolotiidha Waaqayyo kadhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Warri viidiyoon kun isin gahu hundi keechanu. Nageenyi isiniif haa ta'u. Naa galatoomaa naa jiraadhaadha. Jabaadhaa kadhadhaa. Dayawadhaa kadhadhaa. Diin aduu maaliin nu argatti? Mortuun aduu maaliin nu argatti jettanii oonuu dadhabne jechaadha. Oonuu cubbuu keecha seenne jechaadha. Waaqayyo cubbuu sila hin jaalanneefu. Waaqayyo cubbuurraa sila dhiyeechuu Waaqayyo cubbuun jaalatu. Bakka cubbuututti mul'atu Waaqayyo. Dhugaadhaan deemtee, dhugaadhaan hojii kee hojjettee, dhugaadhaan Waaqayyo wajjin jiraannan garuu woo mortuun kuftuu hin laalta. Woo boolloo sii qofforanitti galan hin laalta. Woo masqalii sii azzagaajjaranitti baanii fannifaman laalta jechaadha. Warri maal godhu? Warri sirratti falfalu. Warri sirratti moru. Warri halkanii guyyaa boolloo sii qofforu jechaadha. Kanaafuu kadhadhaadhaa Waaqayyo warri sagalee kana dhageechan hundi keechanu sinaa eebbisu Waaqayyo. Jaalalaan jiraadhaadha. Mortoota warra nutti moru, warra nutti falfalu, warra halkanii guyyaa boolloo nu qofforu hin beekne afurri qulqulluun nutti hima. Kanaafuu maal ibseete? Kana garuu nuyi isaan tabaqqaluudha gulbataan hin deemnu jechaadha. Nu kadhaadhaan deemna. Waaqayyo akka dandeettii qabu, Waaqayyo akka humna qabu, Waaqayyo akka hamaa rukutu sila beeknu hin kadhanna malee, Waaqayyo fuulduratti kufnee kadhanna malee isaan tabaqqaluudha massaaraa fudhannee gulbata keenya haqimii qabna innee fokkorru akka isaanii jechaadha. Maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Isa dabarsineella kalee fokkorraa turre amma dhiisneerra. Amma Waaqayyo abdanna malee gulbata keenya hin abdannu. Amma Waaqayyo abdanna malee wanna qabnutti hin abdannu jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo isin biraa ta'u nageenyi keechan isiniif haa baay'atu. Baay'een isin jaaladhaa naa galatoomadhaa. Warri sagalee kun isin bira ga'u hunduu naa eebbifama.